Bilaaliin dhuunfatee booda kirmaan diinee jaallatee dhugumaa Mustafa Lamiini takkaa biraa nafne hanga jiruu isaanii waan jaahiliyaan taate beeka dhugumaani. Namni ilaalaa kufrii beekuun mi'aadini hubachuu danda'a hin galuuf gariini takkaa oleen buluu tuun argin isaanii rabbiin muraadasaa guuteef dhugumaani. Filatee taasisee mu'azinee isaanii akkuma duraarraan tuttuqe mataanii akka ta'uu dhabee gaafa du'a isaanii osoo kadhaa beekuu dadhabe garaanii. Wayita isaan awwaalamuudhaaf ka'anii bilaala isaaniidhaaf ga'e salaanni keenyaanii wayita bara kee gahuu bakka maqaa isaanii. Jalqabee dadhabee addaan kute isaanii har'a boodan danda'u jedhee azaanii. Hunda sahaabotaa urgufamee garaanii akkas nama gootii haqiiqaan himaanii jarri qadri isaanii beekuuf akkas tahuu wahdahu laa shariika lahu. Bilaaliin dhuunfatee booda kirmaan diinii jaallatee dhugumaa Mustafa Lamiini takkaa biraa nafne hanga jiruu isaanii waan jaahiliyaan taate beeka dhugumaani. Namni ilaalaa kufrii beekuun mi'aadini hubachuu danda'a hin galuuf gariini. Takkaa oleen buluu tuun argin isaanii rabbiin muraadasaa guuteef dhugumaani. Filatee taasisee mu'azinee isaanii akkuma duraarraan tuttuqe duraani. Akka ta'uu dhabee gaafa du'a isaanii osoo kadhaa beekuu dadhabe garaani. Wayita isaan awwaalamuudhaaf ka'anii bilaala isaaniidhaaf ga'e salaanni keenyaanii wayita dhaqee gahuu bakka maqaa isaanii. Jalqabee dadhabee addaan kute isaanii har'a boodan danda'u jedhee azaanii. Hunda sahaabotaa urgufamee garaanii akkas nama gootii haqiiqaan himaanii jarri qadri isaanii beekuuf akkas tahuu wahdahu laa shariika lahu.